Anqusee Gariyyoo jedhama. Yeroo ammaa kana kan argamnu godina Arsii Lixaa, aanaa Arsii Nageellee, ganda Gaaliif Qelleetti. Mooraan itti argamnu kun mooraa obbo Geetachoo Kadiir kan jedhamudha. Obbo Geetachoo Kadiir karaa horsiisa lukkuutiin muuxannoo gaarii waan qabanii fi muuxannoo gaarii kana waan isinii qoonnuu fi nu waliin akka turtan affeerraa kenna. Obbo Geetachoo, nagaa jirtu? Fayyaa jirtu? Ana akkam jirturee? Akkam? Obbo Geetachoo, maal hojjetaa jirtu? Horsiisa lukkuu kana jalqabee jira. Amma nyaata kennaa fi jira. Nyaata isaanii qopheessaadhaaf jechuudha. Obbo Geetachoo, lukkuu manatti akkana horsiisuu fi diida gadhiisuun garaagarummaa isaa maali? Amma lukkoota manatti horsiisuu fi alatti horsiisuun garaagarummaa qabu. Lukkoon alatti jiraatan, alatti horatan, takkaffaa wanta adda addaa qasaa nyaatu jira. Lammaffaa ammoo nyaata gahaan argatanii akkasitti haadhataniitin waan argatanii nyaatanii oolani. Sadaffaa ammoo ollaa yookiin waan namaa takkumaasii namaa balleessitu jira. Kanneen qabee jira kenne alatti horatan. Keessatti ammoo horatamu nyaata gahaa achumatti argatu. Nyaata yookiin waan gahaa argatanii ka biraa ammoo waan isaan nyaatu, waan isaan miidhuufis saaxilamani. Gama fayyaatiinis lukkoon raasaa keessa deemani naannoo keessa deeman keessatti naannoo qulqullina qabaachuu dhabuu danda'a. Yeroo san wama adda addaa irra deemanii waan adda addaa fuudhanii fi miidhama guddatu irra gahaa jechuudha. Obbo Geetachoo, lukkoota mana horsiisuuni faayidaa baay'ee qaba jettanitti. Qe'ee namaa deemtee haatu fayyaa isaaniillee eeguudhaa fi nyaata gaallee argattii jettanitti. Qotee bulaan tokko lukkuu horsiisuudhaan maaltu isa barbaachisa? Meenuu ibsuu dandeettu? Tole, qotee bulaan lukkuu horsiisuu fi dura bu'aa lukkuu keessaa argatu lafaan gatee beekuu qaba. Lukkuun akka horsiisa adda addaa yookiin yeroo dheeraa fagaattee deemtee nama jalaa baduu hin baddu waan dhiyeennatti hoogganuu danda'anii. Kanaafuu takkaffaa lukkuu fi horana lukkuu itti fayyadamnoo jenne faayidaaf korannu yoo taate lukkuu kana mana isaanii addatti qopheessuu waltuttuqqaa namaatii fi horii irraa adda gooneetiin mana isii addatti itti jiraatu qopheessuu. Lammaffaa mana kan qopheessineen booda lukkoota sanyii gaarii yookiin sanyii ta'u filanneetiin lukkoota kana mana kana keessa galfachuu qabna. Lukkoota kana galfannee kan jenneen booda nyaata madaalawaa argachuu qabanii akkaataa kanaan lukkoota kana yoo horanne lukkoota kana faayidaa irraa argannu. Wanti dura qophaa'uu qabu kanneen jechuudha. Takka lukkoonni kun gizee achii dhufu fayyaa qabuman qaban kan jedhu kanas ilaallee ogeessaan laalchifanneetiin lukkoota qulqulluu mana qulqulluu ta'e tokko qopheessanii itti galchinee gara faayidaa itti deemuu dandeenya. Akkasumas deemnee nyaata lukkuu bakka itti nyaattu qulqullaa qopheessanaaf kabishaa itti dhibbillee kan madaalawaa xiqqoo kennaan qaama isiirra dhiibbaa yookiin xuriin itti balfaan keessan jirre qulqulluu ta'uu qaba. Tarii ammoo fayyaa isiitiif maali nyaata qulqullaa fi bishaan qulqullaa argachuu qabdi. Meeshaan kun ammoo qophaa'ee fi jiraachuu qaba. Tarii ammoo lukkoota kana eega horanne haalli gabaa maal fakkaata kan isaanillee qo'anneetiin haala gabaa mijaa argannee itti fayyadamoo taanus akkasitti kanneen wal qabsiifnee kanneen hubannaa kanneen qabaachuu qabna. Obbo Geetachoo, amma lukkuu takkaa fi nyaata kennamuu fi meeshaatti kennamu nu agarsiisuu dandeettu? Maarree manni lukkoota kanaaf qopheesse kana fakkaata. Baay'inni isaallee kaaree meetira haga 24 lukkuu kanaaf lukkuu shaniif yookiin lukkoota shaniif kaaree meetirri tokko yookiin kaareen tokkoon gaya. Ammoo gama nyaata isiitiin nyaanni isii asirra as jira. Nyaanni isii kun lukkuu takkaa fi giraama 90-95 ka jedhutu jira. Amma nyaanni kun maal of keessaa qabu jenne takkaffaa boqqolloon keessa jira. Lammaffaa akkasuma faaguloon keessa jira. Sadaffaa ammoo nuugiin keessa jira. Akkasuma yookiin kaalseemii kan jedhamu kan lafeen daakame keessa jira. Akkasuma ammoo soogiddillee keessa jira. Wanti adda addaa keessa jechuudha. Wanti haga nyaata wanna haga 8 tooriitti walitti qabame 8 kun akka isin tokko yaalee kanatti jechuudha. Amma nyaanni madaalawaa yoo jennu nyaanni kun gosa 8-9 of keessaa qaba. Takkaffaa boqqolloo fudhanne boqqolloon kan lukkoota kanaa fi humna kennuuf yookiin ho'innaaf humna illee kennaa boqqolloon kun baay'ee gargaara jechuudha. Akkasuma ammoo kaalseemii kan jennu yookiin lafeen daakameef dhiigni daakames as keessa jira. Innis as keessatti amma fagoo mul'atu malee waan as keessatti hin beekamu as guurraafatu as guurraachaa jira. Inni kunillee lukkoota lafee isaanii jabeessuu kallee isiin dhaltu san yookiin sheelii isii yookiin gubbaa isii san jabeessuu lafee isiillee jabeessuu dhaabannoota lukkuu tanaa midhaasa jechuudha. Akkasuma nyaanni adda addaa akka keessa jiru ammallee wanta akka nuugiitii fi wanta akka faagulloo yookiin furuushkelloo jennu kunniin jira. Inni kunniinis
nyata nyata qibaati yookiin nyaata dhadhaa nyaata yookiinnaan lukkootaafi waan akka pirootiinii ta'uuf jechuudha. Wanti pirootiiniin kunin ka nyaata vaayitaaminii yookiinnaan vaayitaaminoota adda addaa qabu jechuudha. Nyaanni kunniin kanniin of keessaa qaba. Nyaanni kun walitti qaba. Nyaanni kun nyaata gayaa lukkootaafi madaalawee ogeessi qopheesse jechuudha. Kanaafuu kunis haala kana yoo qophaa'e lukkuu fooyyaa horachuuf bu'aa argachuuf nama gargaara jechuudha. Nyaanni kun lukkoonni beeylada kamirraa iyyuu lukkoonni baay'ee yookiin diqqoo waan kunuunsa gaarii soqanii kunuunsa gaarii waan soqanii fi takkaffama yookiinnaan lukkoota kana dhiyaachuuf namni tokko jechuudha. Lukka ofiitiif harka ofii keemikaala yookiin wanna raammoota yookiin ajaa'ani mudhanne balleessu harkaaf lukka ofiititti godhateetiin itti seena jechuudha. Lukkoota kana seena jechuudha. Kanaan booda lukkoota kana seena lukkoota na gargaaru yookiinnaan nyaataaf dhuddoosii kennuuf danda'a. Amma ka jennu kun amma qorichi kuni qoricha takkaffaa lukkoota kana seennee waan isii nyaattuuf waan isii yookiinnaan dhuddusan kennuuf yookiin qulqullina mana isii eeguuf yemmuu seennu jechuudha. Kana asitti buufanneetiin kanatti buufannee gadi naqanneetan achiin booda kanatti yoo gadi naqanne bishaan itti dhadhanna. Bishaan itti dhadhanne lukaa harka keenyaan tuqneetiin waliin gaanna jechuudha. Harka keenyaan waliin gaanna akkasuma deebinee fuuneetiin kophee yookiin waan na godhannu kophee addaa asii qabnu mana kana biraa qabnutti isattis hin dibanna. Achiin booda lukkootatti seenuu dandeenya jechuudha. Kana fakkaata. Kun ammoo mana lukkootaa keessatti gizee baay'ee wanta akka baakteeriyaa jedhamu yookiin lubbu qabeeyyiin ijaan hin mudhanne jiran kan namni argee irraa ittifne ammoo suutaan lukkoota kana miidhaa irra geessu jechuudha. Isa kanaaf ammoo kun qoricha san jechuudha irraa ittifne yookiinnaan baakteeriyaa waan lafa jalatti dhalatu raammoota lafa jalatti dhalatu irraa yookiinnaan balleessinuun kana jechuudha. Kun ammoo qorichi kun ammoo kan ilaaltan qorichi kun maqaa addaa ofii qaba. Inni kun lukkoota irratti nafa asii irratti lukkoota horanne kana nafa asii irratti wanta akka qinqinii jennu wanta akka injiraanii ka jennu jira. Kun ammoo lukkoota kanatti waan akkanaa kana keessatti bulbulanneeti lukkoota kana keessa deemnee itti biifna taree ammoo yoo kanarra tareetiin qorichi kun dadhabe jechuudha. Yoo kanarra taree inni gara biraatti deemuuf ta'e lukkoota mana kana keessaa gadi baafneetiin iddoo isiin ooltuu qopheeffanneefiitiin kana maqaan isaa diyaaziinoon ka jedhamutu jira. Kun qoricha akkas jedhamu qoricha kana doozii isaa haga isaa gadi buufneetiin isa kana yookiinnaan kanatti buufanneet leetira haga 20 itti edaaneet kan ammoo ml yookiin sisii haga waan xiqqoo lakkoofsa 20 jedhamtu ml 20 kana buufannee as keessa ammoo leetira bisaan 20 buufanneet walitti kurreetiin lukkoota gadi yaafanneet lukkoota kanatti biifne. Yoo kana ammoo wanti irraa nuudu'a jechuudha. Lukkoota kana zimbi jennee horanne jennee akkasumatti keessatti hoo dhiifneet ma jiraanne lukkoonni sun yookiinnaan dhiibbaa miidhaa irra ga'uu danda'a. Faayidaa argannullee dhabuu dandeenya jechuudha. Dhibee lukkuutiifi kun amma eega lukkoota horanne dhibee lukkuu kana ittisuu qabna kunuunsa irratti ijoon yookiinnaan lukkoota kunuunsaafi dhibee ittisuu irratti jechuudha. Amma dhibee ittisuufi qorichi kun hin jira. Amma qorichi kun maqaa ofii qaba. Qoricha kana yeroo baay'ee hin dhabnu qoricha kana maaliifi qorichi kun ittisallee of keessaa qaba waan adda addaa of keessaa qaba hin ittisa dhibee jechuudha. Qorichi kun maqaan isaa oksiteetiraasaayikilii jedhama. Kana kenninaaf jechuudha. Gizee tokko lukkoota walii qabneetiin haga kenninuuftu jira. Kun ammoo qoricha yookiin irraa ittifannuun jechuudha. Qoricha kana yoo kenninee lukkoonni gizee baay'ee dhibee irraa hin ittifamani jechuudha. Takka tasin jala irraan fadhe lukkoonni gizee maraa ji'a sadihiin kittibaatii yookiin talaallii argachuun dirqama. Talaallii abbaan laasottaa ka jedhamutu jira. Isa kana yookiinnaan odoo guyyaan dabarre kennamuufii qaba jechuudha. Kana yoo kenninee fi haala kana yoo deemne lukkoonni kun fayyaan isaanii eegama. Waan irraa faayidaa irraa argachuu malee hin arganna jechuudha. Kun ammoo qorichi kun qoricha maal isin amma lukkuun gizee baay'ee waan akka paarasayitii raammoo garaa keessaa yoo horatte raammoo garaa keessaa saniifi tiraayisaalpaa jedhama. Kun amma tiraayisaalpaan kun yoo albaatii itti hammeesse lukkuun gaafa albaate baay'ee rakkisaadha. Yoo isin albaatii isii qabe kana maal goona kana yookiinnaan haga leetira guyyaan haga lukkuun keenya dhugutti kana yookiinnaan irraa fudhataatiin lukkoota keenyaaf hin kennan jechuudha. Buufii hin qabnu. Kun ammoo kakallee isaanii hormoonii yookiin qaama dhalaa yookiinnaan hormaata isaanii ho'isu dafee yookiinnaan akka lukkoonni sun odoo walirraan kunne faayidaa irraa argachuu malee akka nuuf kennitu kun ammoo isa kana jechuudha. Eegistii muleetiidha. Kun amma kun nyaata yookiinnaan waan akka vaayitaaminii illee qaba jechuudha. Baay'ee gargaara kun. Kanniin fayyadamne yoo jenne akka kanaan yookiinnaan lukkoota horachuu hin dandeenye. Kunneen ammoo walitti qabaa osinitti keessa gadi seentanii yoo ilaaltan tartiiba ofii qaba. Tartiiba ofiitiin deemama jechuudha. Akkuma qoricha kana
odoo kanan kennee fi kara yoo dhufnee tasuma itti kennine lukkoota kana dhiibbaa godhuu danda'a. Haala kanaan lukkoota kana yoo itti fayyadamne fooyyee yookiinnaan gati qabeessaa hojii yookiinnaan nama gammachiisuuf nama onnachiisu hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Amma haala lukkuu itti kennuu dandeenyu kana yookiin itti nyaachitan kan agarsiisuu dandeettu? Danda'ama tola. Amma akkana gooneetiin kiiloogiraama qara kun ka qarama sirriitti beekamu kiiloogiraama tokko oliin fuudhuu tokko gadillee fuudhuu amma lukkoota kana nyaata fakkeenyaaf ganama yookiin ka guyyaa kenninuufi as keessaa fudhanna nyaanni ka qara qophaa'eeru jenne kana fudhanneetiin booda mana lukkuu seenuufi dura qoricha yookiin lubbu qabeeyyii jaan argan hin argine nurraa asitti hambisu jechuudha. Akkana tuqanna. Akkana yoo goone raammoonni yookiin naannoo liinsanii lukkoota irratti dhiibbaa yookiin fayyaa dhiibbaa irra geessanii asirratti hafu. Amma lukkootatti seenuutti jira. Amma fudhannee kan kiiloo haga barbaachisu adda barbaachisu fudhanne kana lukkoota kanaaf hin barbaachise jennee qara madaallee jirru sana akkaataa kana lukkoota kanaaf kennina jechuudha. Kanarratti nyaatanii bakka isaa irra nyaatanillee bakka yookiinnaan seeraan qophaa'e kan yookiinnaan xuriin balfaan adda addaa xurii irratti yookiinnaan irratti argamne kan bishaan irratti dhugani. Bishaan kun gadi dhangala'u garmalee kanas hin guutu asumarratti hamma isiin dhudduun eda'aaf jechuudha. As keessatti kaawwata. As keessa ammoo yoo isiin unte ammallee haga takka itti eda'aaf asuma keessaa dhuddi irra garagalee hin jigu. Waa hedduu ibsitaniittanii lukkuudha takkaa fi nyaanni isaan barbaachisu kana jettanii akkasumas nyaata lukkoota kanaaf akkaataa itti kennamullee nu mul'istaniittan. Amma asirratti faayidaa lukkuu kanarraa argattan nu ibsuu dandeettu? Hin ibsuu danda'a. Maali lukkoonni kun dura immoo lukkoota kana jalqabu itti karoorfadheeti. Karoorfadheeti lukkuun kun faayidaa naaf kenna jeetiin waan itti yaade jechuudha. Lukkoota kana ka jalqabe haga amma baatii torbaa ta'ee jira. Baatii torbaa kana keessatti lukkoonni kun haga lakkoofsa ofiitiin buuphaa guyyaa guyyaan hin buusanii nyaata gahaa waan qabaniifi ji'a amma baatii torbaa kana keessatti bu'aa gaarii argadhee jira. Fakkeenyaaf inni kun ji'a qonnaati. Qarshii lukkootarraa argadhe saniin waan akka xaa'ullee baay'ee bitadhee jira. Qonnaa waan na barbaachisu seeraan qotadheetiin jira. Haalli qilleensaa faalamu malee waan baay'ee yookiin itti fayyadamee jira. Akkasumallee ammoo qarshiillee hamma ta'ee yookiin kaadheetiin qarshii sanillee deebeetiin kan biraallee itti hidhadheetiin akka qotee bulaa tokkootiitti yookiin saa horii qaburraa itti dabaleetiin aadaa hojiin kun faayidaa qaba ka jedhu na hubannaa gaarii argadheetiin amma gara yookiinnaan babal'isiitti deemaa jira. Akkasumas amma gama faayidaa lukkuun kun guyyaan kellee hagam buusa yookiin buuphaa hagam buusa ka jedhu lukkoota 40 kana horadhe keessatti haga 30-35 akkasitti hin deemanii. Garuu nuyi giddugaleessa goone 30 yoo qabanne lukkuun 30 kun buuphaan takkaatiin birri 8 gurguru taate guyyaatti gara qarshii yoo jijjiirre gara qarshii 90 akkana arganna jechuudha. 90 arganne ji'atti ammoo hagam arganna yoo jenne kana waa waliinis beekuu dandeenyu. Obbo Geetachoo ganamarraa jalqabdanii hanga ammaatiitti waa'ee horsiisa lukkuutiif faayidaa lukkuu waan baay'ee nu ibsaa turtanii amma haga ammaatiitti nu waliin turtanii sa'aatii keessa aarsaa gootan nu waliin turuu keessaniif galatoomaa jedha. Bishaa ulfaadhaanullee maarree wal hordofuu kana waliin jiraachuu kana wal jajjabeessuu kana akka nurraa hin cinne akka dhufaa nu ilaaltan jenna. Isinillee waan dhuftaniitiin kana nu ilaaltaniif daawwattaniif baay'ee galatoomaa jenna. Nagaan nu galaashi.